An isii jechaan $1,000 fidee dhufe amma. Akka isaan walitti araaraman irraa kafalee jechuudha. Maallaqa isaan irra wal lolu jiran. Waan yaaddoo jala deemtuuf yaaddoo jala waan takka hin Yaa siin araarsa siin araarsa siin dur waliin araarsa ture. Muka kana hin dhee kanatti isii gabaabduu tana dachi tana qaje sii hochisa. Gaafa gabaa inaafatu wal qixa. Gabaabina hin qabu ani. Taa isa. Naaf isii hedduu seenini naaf isii hedduu seen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Intaltini kalee ari'ee ammaan tanallee dhuftee hulaana dhadha'u jirti. Waan isiin feetu ammas waan isiin deebise hin beeku gaan. Yaaddoon eega isii dura kote asittuu hin deebine yaadduma sanuu hin agarre isii waan feetu hin beeyne. Ammas dhufteeti asii hulaan irratti mu jirti. Har'a gaa wooma isiin feetu san naafi isiidha. Wooma isiin feetu san isii gaafate. Yaaddoon bahee irraa deemee mana kanaa hin deebine maal narraa feeti hin beeyneen. Karaa kanaan mataa addaa isii kaa'u deema. Isiin babbasheessa. Diddeemi dheengadda kaleen irraa gabbahii jeetiin qabee firaa gabbaase ammaas ifiif naa deebuu jirtiimi. Nama mana fee nama dhufe kam godhan. Foddaadhaan hoggaan gallaalu dhiira wajjin deemu jirti. Hin beekne egaa dhiira waan fidattee dhufteef beeku jeetiin muka kaadhee jira. Irraa hin bana waan isaan fadhan hin gaafadha. Maal feete gaarraan tanoo? Salaamu alaikum. Eessi salaamu alaikum jechaa ol deemtee gaddeebi kanarraa. Namaa wajjin deemu jira bara. Kophaa kiyyaa miti namaan hin deemu jiraan gartuu. Ataa maaltu isii jedhan eela si oof. Anaaf fidee dhufe isa. Seena hotu. Isaa hootiitu fidee dhufe? Maali fidee dhufte isa? Teenyeet si himna haa. Yoo nummaan isii. Namni nama dura gateessee waan dura nama gaafataa bara. Taa'e. Namumarraa deemu jedhanii ka'uma naguma namatti ol deemu awwal marraa harkoo fayyada. Hayyee taa'e haasaa gaarra namaa wajjin dhufe. Gadda kophaa na ariitee mi? Engadda namaa wajjin kophaati jenna ariite. Ibboo isaa fiddee ala maaliif dhufte maaliif si fidde amma isin? Isa wannin fideef kaa dubbuma dheengaddaa san gartee isaa wajjin isin jidduu dubbanna jeetiin dhufe. Yaaddoollee itti dawwallee yaamnee. Amma isaaf tumsaaf na fidde moo maaliif fiddee dhufte? Tumsaa miti tumsi bakka tana hin jiru. Laal. Maal barbaaddati maal fedhe jidduu tana walitti nu araarsinii deemii jee yaaddoon eegaati fuutee kuttee inni hin deebine maaltutu si fide maal nama bira qabattee? Inni deebuu baatus dawwallee yaamna amma. Dawwallee yaamneeti an dheengadda dhalaa jettee na tuffattee miree dhalaan nama walitti na araarsituu jettee. Kunoo dhiiraa wajjin dhufe iyyee amma akkamitti. Ati maal rakkoon kee? Walitti araaruu maal barbaadde? Araarsuu qofaan. Walitti araaruun ta'e araaramuun ta'e ni oomti. Nama wal lole namumaan walitti araarsaa miree an isin jidduu fixuun barbaade. Isii biratti sokke inni. Isii biratti sokke. Na biratti hin sokke. Duuba maaltu si nageeti? Rakkoon kee maal? Rakkoon tiyya isinuma qofa walitti araarsuudhaan jeeba rakkoo biraan. Walitti nun araarsinii jeeba. Dirqamaani walitti nama araarsuu barbaadda. Dirqamaa miti lakki tolumaani an nagahuma isin jidduu buusuu barbaadeeti. Hayyee gaa dirqii walitti nu araarsuu feeti waa waliin nu araarsuu feetuuf gaafadhu mee. Si fidattee dhuftee mi gaafadhu. Yaaddoo natti waliin nu araarsiis hin jee. Ani yaaddoon naan hin jenne yaaddoo isin beeku duraan. Isii Isii siin jee isin moo beeku. yaaddoo siin jee? Na dhageessifin hima. Yaaddoo fi isiillee miidiyaa irratti hin beeka. Isaanin hordofuu ture. Rakkoon isaanii tun na dhibdeetuman ifuma kiyyaatti yaadee isaan kana walitti araarsuun qabaa jee dheengadda viidiyoo isarraa illee waraabe. Isaa quban qabne jechuudha. Waan inni na erguu miti. Namni tokko yoo wal lolee jiraate waliin nu araarsi jechuu danda'a. Isinis hin jenne taate innis hin jenne taate. Naan hin jenne isaan lachuu eeyyuu lafumaa keeti isaan lachuu naan hin jenne. Yoo inni biratti sokke dhugaadha. Nan beekan isaan lachuu na biratti sin sokkine nas hin beeku. Isas dhaqeetuman viidiyoo irraa waraabeen. Viidiyoo ati ammaan tana isa maxaafatti irraa waraabde saniif. Eeyyuu agartee miree. Saayibni kiyya jechuun jaalalleen kee asin naan qabee naan dhaabbataa jira. Inninis fayyaan qabu harkee miti. Haa jaalallee qabaannaan maal yaaddoo laa gootu isuma isa deemtee na heerumtu maaltu yaaddoo la si Ani yaaddoo inni heerumuu deemaare. Duuba Waa'ee yaaddooti miti maaltu yaadoo waan waa'ee kana jaalalaati sila miti waa'ee jaalalaati miti moo waa'een xiyyaaffisaa. Dhimmi Abbaa achuma dadhabde mana uuma jaalala. Jaalala yoo taate sila. Ichi dayitee viidiyoo irraa waraabde amma na eeggadda halee asin irraa bahii siin jee maal si Walitti deebisa. nu araarsi jee hin jiraatin isin kan jee hin jiraatin. Jaalala silaa taate baran isa Akkamitti tumatti hin deemee qabadhee deemaan malee si biraa waan fidu sila. Mana wayin dhufaareen an siif jecha anati obboleetti tiyya maaliif roorrifamtaa maaliif gizee hunda cinqamtaa jeeti maleen isaafi miti inni dhiira. Wal beeytanii Hin fakkaatu hin fakkaatu waan fakkaata haase waan fakkaata haase. Ani hin beeku wal hin beeku. Yaaddoo Ani wal siin hin beeytanii. beeku wal hin beeknu isallee. Miidiyaa irratti immoo nin beeka nin hordofu. Dubbiin tura kamti fakkaate tokko kawee. Waan hin fakkaanne haasawatti waan hin fakkaanne. Amma isaan Achaan kabajee ol naqe malee sila araan tana ulaa kana duratti mataa adda siqaa. Mucaa kana achaan kabajee si ol naqe ammaan tana. Ammallee Ismaa'eel sana kabajinaa hayyamime akkam walitti Maali isin si araarsu. hayyaman? Akkan isin araarsu walitti. Ati ammaan tana jaarsa kiyya fudhachuu feete moo maal barbaadda? Jaarsa kee fudhachuun barbaadu. Hayya maal narraa barbaadda? Hayya amma isin narraa barbaaddu sun gaafadhu. Kabajaa keessee maa keessan maa taa'e? Maal ati isin naa oltee maal tuqni beekaa kan narraa baasne? Na Kan narraa baasne. Na dhaggeeffadhu siif hima. Maal wanni? Allaala gosa tiyya ta'uu duubaa bareetin shanyii takka ta'uu naaf feete jechuudha. Afaan Oromoo ta'e hin beektu duraan. Oromoo ta'uu keessin beeka. Oromoo keessa gosa tiyyaati. Ani gosaas hin beeku, sanyiis hin beeku, gandallee hin Anaan beeku. beeka. Oromummaa qofaan Anaan beeka. beeka. Anaan beeka. Ati bikka beektu saniin dheeyita kaa bikka barte saniin dhaqee jee kana. La Ani gosaas hin beeku waan takka hin Si beeku. duubaa hin baran gosa Ani tiyya ta'uu Oromummaa naaf feete. afaan Oromoo ta'e duraanuu ni beektu. Sanyiis hin beeku Sanyii narraa takka beeku. naaf feete. Hin beeku karaa Miidhama sana. kee hin danda'an siif yaadeeti. Naaf hin yaadini kan narraa bahi. Guyyaa takka si harkeetiin jiraami. Intala tana amma isii si fidee dhufeemi narraa baasa fa'i. Alas nuqaas bakka namni Aywa, narraa baasi. Mukaasi atis waan wajji dhufneef dhiiftee waan biraan haasa'e. Mukaasi ni ana. Laamee gattaa'ime. Akkam taana gaazuma. Bitattee ni yaaddoon dhufu jira maritti dawwalee. Teessee maal eeggatta? Teenyee taasoyna. Maal haasoo? Waliin nu aarsiin isin hin jenne teenyee waliin aarsinan malee nuqaas kana anu. Walitti araarsina Akka hamdaan yaaddoo dhufu jiru eessatti beeku? anaas itti dawwale kottuun deema. Wala waan biraatiif deemtee Mana waan kee dhufu jira kottuun Nama bakka deema. hayi. Dhufu jira taa'e Hamza. Teenyee ina isas. Yaaddoon eegaa kalee asii wajji kutta naafuu hin bilbilee si bilbila. Inni naan bilbilee bara. Anaatti bilbile. Maaliif itti bilbilta? Mana keettiin deemu jira. Wayii mana nu keetiin raasini deemgalii si jee maatiitu bikka kanatti maaliif nu jala hidhattaati? Maal narraa feete? Itti bilbileetiin Maal mana itti bilbile? keettiin deemu jira achi kottuun deema. Jala amma kan narraa gabbayi. Yaaddoo bikka biraatti wal Yaaddoon agartan. haa Kan narraa gabbayi si jee jira. Dhufu jira obsimee dhufu jira. Amma kan narraa gabbayi. An laa kaameeraan siraa maru jira. Ija kaameeraa tana duratti si baatilee mataa siraa mataa kana si bahseessa moo narraa Kaameraa gabbaata? maaliif kaattaree Waan kaayee daree waan ati godhan hin dagolteen beekan. Amma maaliif si godhan si Nama yaadatu nama fitattee dhuftee feete akka ati godhu deemtu hin beekan kan narraa gabbayi. Wayyaa rabbi an siif jecha hin yaadeen Na ati yaadini foontii yaarallee barullee na yaadin kan narraa gabbayi. Khalas hayi nuqaas gaana nuti maal asii gana. Inni kan dhiiraatu qaanfatee ni haala siin jaa. Maal jeetin si Bakka fide? manguddummaa nama jidduutti asii nama waliin aarsinan hin jettee bire isin akka. Eela kiyyibaa si fidde la. Inni akka Ni waliin. tasgabboofte tasgabbaayachuu ni qabda. Ati maal jidduu kanaa barbaadda? Inni haa dhufu wayyee Inni lafa dhiiraatu xiqqishoo qaanfatee kan inni yaanaa si jiru jira. Ati bara yaaddoon haa dhufu hin jiru. Yaaddoo irraa maal feete kaala bira kaa feete maal jaarsa kiyya irraa feete ati? Mee harkaan deemini taa'e. Filee narraa bahi si jiru jiraami. Yaaddoo mana jiru narraa bahi kamaa dhaabbattate Hamza. Maaltu si dhaabe mana abbaan manaan jirre bahoo qabamne jee bahoo Bakka qabamne. nyaattee jirta bakka abbaan manaan jiru fiddeen dhalaa bira na fidde. Hayati dhiiraami ani hin dhalaatu dhugaan dubbachuu jira gattaa Dhiirri kan dhiirri jirre ni taa'isi. Abbaan manaan jiru na fiddee akkam Ni dhufa abbaan manaa ni dhufa. Akkuma san dhufa narraa baasi. Abbaan manaa dhufu jira hangasuu taa'e. Ati akkuma ifii deddeemaa dhuftatti namallee oofaa fidee narraa baasa. Saada. Bakka hin taane. Mee tasgabbaa'ii taa'e hanga inni dhufumma. Bakka hin taane Yoo kamtu abbaan manaa jiraatee isin jiraate waliin aarsisan bakka abbaan manaa jiru mana bichaa jiru na fiddee akkam jechuudha kun haasawa. Abbaan manaa dhufu jira. Abaasu narraa baas. Muka kana hidhee akkanatti isii gabaabduu tana dachi tana kaje isii hojjetaa. Saada gattaa inaasatu wal qixa gabaabina hin qabu ani gattaa. Nama jedhutti arrabsu eegalta. Narraa gabbaasi. Narraa gabbaasi jira narraa gabbaasi. Sirreen baasa. Saada Narraa baasi. Yaaddoon dhufu jira narraa gabbaasi si jeba. Narraa baasi. Barra karaa jira. Mee haa baatu. Jagaalaa liqimsitee deemti namnummaa mana kana isii baasuu danda'u hin jiru. Mana Mana kana nama dhalaa walitti godhanii mana mana kana seenaan gadi hin baatu dhalaa. Narraa gabbaasi. Ati man tana zaara nu yaasika mana abbaan manaa hin jiru nuti fiddee hoggaa nu dhaabdu isiidhaa nurraa baachuu Bar dhufa abbaan gee. manaa sunis kolfaa hin jirre Dhufa ta'uu gee. mala. Dhufa kee akka dhufa gaarii jedhu ati dhufa baba. Itti Hin dhufu yaaddoon hin dhufu. Amman dawwalee. Hin dhufu hin jebar. Ati yoo obsitee xiqqoo nu Inni obsu irraa bayi. Bayi irraa. Bikka inni jirutti itti rakk deemi. Yalla. Araarri yeroo jidduu buusu deemtu sun jira. Anaa fi jaalallee kee jidduus misbaara addaanu jidduu dhoyitee jira. Akkamitti? Amma saahibni kiyya kan dhugaan akka lubbuu wal jaalatu sababa keetiin jecha naaf inni diina walitti taanee jirra jechuudha. Sababa kiyya ammaatti diina walitti sin godhe. Kun amma saahibni kiyya natti aaree jira mana inni wal lolaa. Maaliif sitti aare sana duraas dhufte? Sababa keeti gaa duuba. Sana duraas wajjin Sababa keeti dhufte? gaa Amma duuba. wajjin dhufneemi? Eh? Amma wajjin dhufne. Sababuma siif yaaddoo wal barsiifte jechuun saahibni kiyya natti aare viidiyoo sana argee. Ati wal nun barsiifne ree. Naaf yaaddoo ati wal Duuba nun akkasii barsiifne. fudhatee jira gaa duuba inni. Ittiin Amma nu natti aaree jira. Eessa Nama kam? fudhatu jira. Balaatu nuti tadeemtuun see. An balaa takkaan hin deemu Hamza. Atis ka gosa biraatiin deemaa. An ka gosa biraatii miti an nagaya bas. Siitu tan hunda rakkoo hunda siin naqu jira. Araara jaartiin. Siitu diiguu deemaa ati si haasaa badaa ofitti Akkamitti? laa araara keetiin barbaada. An siif inni wal ta'uu qofa wanni hin barbaada. Kaameraa baantu kanas nurraa cufi. Kaameraa cufadhuuti gatteenyee tasgabbiin haasofna. Kaameraanis faayidaan qabu amma nu. Wanni kaameraa kaayattee haasaa kiyya wanni balleessituuf hin jirtu. Haasoyni kee kamtu tolaadhaa haasoo kee barreessan. Haasoo jirta. Ani sii jecha waa kana hunda kan hin godhu jiru kaameraa. Naa jecha kamera godhu siin jenne. Yaaddoonis dhufu jira. Tasgabbiin haasoyinaa taa'e. Ana kalee wanni mana kanarraa si baaseen maali? Mana kanarraa kalee na baastee mire? Maal dhiiraa wajjin kalee dhalaa jettee na tuffattee na baaste. Har'a kunoo dhiiraa wajjin dhufeemi. Maaltu si fidee maaltu si naqate waa'ee kana? Bar walitti isin araarsuu yaada qabaa. Yaaddollee telefoonaan wajjin haasofne si walitti araaramuu yaada qaba. Atummaan isiin si hayyamnaan anna bira. Anaa yaaddoo mana kanarraa baasee fi beemanni kasaati zaayif fara dhufuu danda'a. Tahullee itti aara qabdaa miree? Itti aara qabu Isiin raasinaan Itti aara qabu Itti aara qabu malu. Barta amma jettu kanaa miti. Ta dhugaatiin baana. Mee Ayee kana kanarraa baasta moora mataa kanarraa baasee jiru narra gabbaasi. Narra gabbaasi. Narra gabbaasi. Ayee narra gabbaasi hin jee bara. Yalla narra gabbaasi. Narra gabbaasi. Narra baasi hin jee bara. Narra baasi. Narra baasi. Mee dhaabbuun baana hunda. Tankarraa isin haaqeemsiisi. Waan yaaddoo jala deemtuuf Yaaddoo jala waan takka hin fedhu. Yaaddoo jaalatti. Yaaddoo jala waan takka hin fedhu. Saada. Inni bakka. Dubbiin maal fakkaata hunda? Maal fakkaata dubbiin? Yaaddoo jaalala maal godhaan? Jaalallee si dhiibtee malee maal siin araarsa siin araarsa siin ture waliin araarsa ture. Himsiisi. Dhageeffadhu. Hamzaan dhageessisu. Namni nama walitti araarsu. Akkanaa miti. Amma isiin tuni osoo. Bar isiin dubbii hawwisee kaameraaf kana godhu malee manatti dhufe. Dhugaa. Silaa yaaddoo isii wal beekan akkanuma maarratti isin beekaa isin wayaraan dubbii karaa kana takkaa dhageen beekon. Mee dura tasgabbaa kaameraa dhaamsi hoggattaa. Amma himsiisi amma dafi. Mataa si adda kaa'u gattaa'u ni jiru himsiisi firaan gabbaasa. Ati yaaddoo ni jaalatta mun Yaaddoo jaalala yaaddoo waa takka irraan qabu. Yaaddoo fi isii walitti araarsuu qofaan yaadni keenya. Yaaddoo waan takka qabu hin jaaladhu yaaddoos. Ni beekta akka nama hin jaaladhu qabus. Na dhagee Hamza an isii jechaan doolara 1000 fidee dhufe amma. Maaliif? Maaliif akka isaan walitti araaraman maallaqa safalee jechuudha. Maallaqa isaan irra wal lolu jiran. Araara isaan jidduu buusuudhaaf. Araara isaan jidduu buusuudhaaf doolara 1000 fideetiin dhufe amma. Kone kijibaa Hamza ani sagadaqin. Akkamitti kijibaa? Silaa doolara 1000 qabaate maal maa gidaara namaa si dhiisise deemtee biyya keetti galta. Biyya galuu Kana namarraa kafaluu namaan kadhattu as baasee gee fidi doolara sana. Nin fida ayya gattaa. Amma asirra naa kaa'e. Amma harkarra si kaa gattaa. Jalaa kottu narraa gabbaase. Narraa gabbaase Hamza amma har'a. Narraa gabbaase jee narraa gabbaase jee narraa gabbaase. Isaa gattaa isa dura tas gabbaase. Narraa gabbaase. Ayyeeniin baasee gabbaa'imma. Inumaa icciitii tana baafanaa anis akka xiyyaa boodeen bakka sanatti. Yala gabbisiisi. Gabaabsisti obsi ni nimsise waan isin. Himsise yoo himte. Himsise. Ayyee mata isa gabbaayattis bakka. Amma waan biraatiif maa ullee dhaan jalan fiigitee tas gabbaayee. Amma atis dhugaa jirtu. Mee hanga yaaddoon dhufu obsaa tattaa'e. Yaaddoon dhufu hin jiru yaaddoon. Yaaddoon amma dhufa hanguma inni dhufu obsaa tattaa'e. Yaaddoon abbee haa hin dhufuuti waan dhufteef san qofa himeeti. Wanni inni dhufeef kanuma hanga inni dhufu naa obsaa. Ayya qabii narraa gabbaase yookaan mataa kana adda basheessa narraa gabbaase hin jee bara Hamzaa narraa gabbaase jechaan kabajii. Sitaa hin gabbaa obsii taa'e xiqqoo. Waa xiqqoo naa obsi hanga inni dhufu. Hin dhufu hin jee yaaddoon. Anaatti dawwalee mi anaatti Akka dawwalee. gadiitti maraan yaaddoon fayyee qabaa. Anaatu isa bilbilee mi. Hin dhufu hin jee silaa bilbilte zaamee qamaan dhufnee. Amma dhufaree. Kijiba keeti kun yaaddoo asitti bilbilte hin jirtu narraa gabbaase. Galma gabaabduudhaan jibbaa narraa gabbaase. Hamzaa narraa gabbaase narraa gabbaase hin jee narraa gabbaase. Mee silaa hin gabbaa obsi xiqqoo yoo gatteessee mataa ifa uwwifteef makeetifu. Jala narraa gabbaase Hamzaa. Hamzaa mee gatteessi xiqqoo. Hin taa'u narraa gabbaase jee gaafatte deebi narraa gabbaase hin jee bara. Sirraa hin gabbaa Baasii Hamzaa gattaatillee. Hin taa'u Hamzaan. Yana irraa baay'ee akkamitti Hamzaan gattaa? gadi taa'u. Irraa gabbaanaa taa'e. Irraa gabbaanaa taa'e hanga dhufu. Amma hanga yaaddoon dhufuu gabbaan ayyee bakka. Yaaddoon hin dhufu siin jechuutu hin jiruun. Yaaddoon ni dhufa anaa quba qaba. Ayyee amma irra dawwali osoo laallee jirtu. Amma irra dawwala. Jiraan hunduu kana. Amma irra dawwala taa'e. Mee haa dawwaltu. Mee haa dawwaltu Hamza. Irra Mee haa dawwala taa'e. dawwaltu. Amma irra dawwala gattaa. Arabaa kijibaa wanni hundi isiniin jedhan dhagahu nurraa gabbaasii intala. Hamzaa dhagaye hangam fayyaa isaanii harkutti asiin deemu hangan isaan walitti fayyisutti miidiyaa irraa kafu wal godhan isaan kun. Isaan walitti Dhageesse isaan walitti araarsuudhaaf wal cinqan miidiyaa kanarraa isiillee miti isaa cinqu jira haa dhufu inni. Tone kijiba keetiiti maaliif na dhiisi jennaan na dhiisuuti. Hamzaa maal nurraa gadi hin baafne intala sana. Sirraa hin gabbahaa obse haa dhufu. An fayyaa ta'e Nama kanaaf kana keessa taa'ee na arrabsu jirti bara amma isin na arrabsu. Barjichaan araara isaaniitiin barbaada. Na arrabsu jirti bara Araara isaaniitiin barbaada. Araara isaanii hanga narkutti asii hin deemuun jee bar waan biraa Amma jedhu kun isin arraba. gadda ulee sadiiti amma oggaa isii dhufte osoo inni hin jire mana nuti maal jechuudha asii kana. Inni amma dhufaa isin obsa. Kalaas inni haa dhufuuti hanga inni dhufu. Yaadoo dhufu hin jiru tun dawwalle na kijibdi. Itti dawwalee amma dhufa kun harka isaa gubbaratti si galchisa. Mana kanarraa jaalattii sii qabdeen isaa narraa gabbaasi narraa gabbaasi. Mee amma kanaan na dhooftaa sodaatee bara jira fi guddaa. Siin na naqe laalamaan nagayanii mana kiyitaa jiran ooftee na fidde jechuudha sitti. Atillee nama walitti araarsiteetiin si fide. Si waan isaa yaasoo. Eenyu Namni isaa namni obsaan eegaan kana namni Nama kaan saafti gariitu barbaada. Isii gadda uleen asiisi ariitanii bee osoo inni hin jire maaliif mana kana fiddan? Maal jechuudha isin kana? Dhufu jiran illee. Kalaas haga inni dhufu na eedii alaa isa wajjin akkasitti hin dhufnu. Anamma maqaan yoo nu balleessiteera. Maqaa kamitti balleesse? Amma dubartii bichaa jira mana isii bichaa isii ganyoo leersin yaaddoodha kan jira wallolaan asii qote. Ati bar ana natti as lolu jirtu malee silaa isiidhaan tasgabbaa'ee Haqa jiru laallee lolla malee nuti. Haqa maaliin balleessu jiraan? Tokkotti Maaliin balleessu jiraan? osoo nii fi abbaan manaa hin jirre waan sin galchin akkanuma seentee asuu jirta. Akkamitti nan galchin? Miidiyaa irraa akkatti wal cinqu jiran hin garreet. Anarra boos an si harkeen jira dhugaa rabbii. Maal? An dhugaa rabbii an nama kana hin seen. Ati waan biraatiif akka deemtuun naa gala. Waan biraa takka Anarra miidiyaa. booda osoo jaalalleen keessun akkana gachiibsee si qale akkanatti harka isaa akkas irraan qabu Ati yoo jaalallee maa jechaa ooltu bakka sana waan jaalala jiran. Magaalaa siyaa waan jaalala jira. Jaalallee keetiin banaa bara. Magaalaa seera mataa waan ooltu bakka sana jaalala taasisuutu jiru. Sanuu dubbachuu Bakka sana nama walitti Magaalaan araarsu. eeraa hidhaa. Laa. Magaalaan Ati maaliif isinummaan itti deemtuun tun nama waliin nu araarsin jiin dhuftee oggaanii fi mana dhiirtiin jedhe na dhaabdee anuma maqaa na balleessite nama walii araarsinettee as na fidde. Hayyee isii uleedhaan seerii ta'uu ilaaltee garta guyyaa dura arra oggaa deebitee mana si fidde anumaa maqaa na balleessu na Maqaa fidde. maaliif si balleessa? Waliin araarsinaa jeetiin si fideen akka nama tokkotti. Amma duuba araara kun amma ayyee araara dhufne moo Ulee maaliin isii adda addaa wal harkaanuun hin gaafi ammaa booda maxamaan isii baciisa. Kalaas naaf isii ittiin seenin ati ammaa booda naaf isii ittiin seenin. Gattaa isa. Naaf isii ittiin seenin naaf isii ittiin seenin.